Wallah maashaallah, dhiifama naa godhi, dhugaa rabbii. Wallahi waan areeda qabdu hin seene yeroo san natti balleesse. Gaafatu qaba argitee waan. Amma ta gaafate malee Amma areeda irra qabdi. deemee ta gaafate bakka. Malee deemee falmadhu. Wallahi irra deemee falmachuu waan oolu. Yaa. Kana liqimsite bakka. Kana liqimsite. Kana liqimsite bakka. Ambar mucaa as keessaa na dhufee waa'ee kan kenna hime santuyyuu na shakkisiise bar. Kamtu sitti him? Iddi. Akka nama taaziyaa wayii na himaraniin na bilbilee bar waa na hime bar. Kamiidha ka sitti him? Sun xalaata. Wallahi billahi. Na bilbilee mucaa wayii mucaa wayiitutu maraataa jira naan jedhe, mucaan kaminni niin jedheen. Jennaan achumaan lamuu na ergee TikTokii screenshootii kaasee. Atama mucaaf dhufte moo ofiif dhufte hin jedheen. Mucaaf dhufee naan jedhe. Muudii kiyyaan dhufu jira beekte. Siista waan. Atu fi maashaallah laala nama ammaa jechuun laal nama barate jechuun akkana jaalalli kan kee ka dhugaa ta'u akkasitti hin beekee nama jechuun sa'aatii sanitti. Amma iyyuu waan si sa'aatii. Jaalalli kan kee jechuun original Pro Max ta'uu kan kee achiin beeke. Maaliif jennaan nama ergattee nama san irraan akka balbala naa bantu jechuun kan kee hedduu natti tole. Amma maal yaade beektaa gisee sanitti viidiyoo nama hedduuti gabbayaara wayi daabboo irraa fuudhi jedhanii erganii laata jedhee shakke. Garuu osoo fuute illee akka ati gadi hin baafne hin beekaa. Akka dhiifama nuu godhi amma maal jetta, waa argatte moo akka bakkuma duraa jirta? Araba akkuma duraa. Itti nimta itti wara. Araan bakkuma duraa jira malee. Cinqaa na gara. Wallahi billahi. Ara su dunnaan naan jenna. Innaa maal jetta? Liqimsite bakka liqimsite warri jettan maal rakkoo qabu yoo liqimse. Kalaas bakka taate ishii sudee qosh. Kana liqimsituuf isin. Liqimsite. Ati rakkoon qabu dhiisi, ati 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 yoo wal liqimsine rakkoon qabu. Gumaa gumaa kiyyan gaafatinaa jedhiin. Yaa wallahi dhugaa kan kee, dhugaa kan kee. Gumaa kiyyan gaafatinaa jedhiin ati. Na een nama tokkoon galchu malee eentu galcheen waa'ee kiyyaas jimmar. Ati haayi naan jedhi keessaa wali boonnaa. Waan akkana taate waan akkana taate maqaa rabbi. Inni amma si ga'e. Yee, nagee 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 bakka dhumate yaa keessa dhumatee jira. Sisi akka taara yeroo. Eh? Yaa akkasii rabbi walitti isin haa urgeessa dhamasa. Amiin. Akkas jedhama. Meesaajiin xiyyaaf sagaleen xiyya sitti amaanaa. Isatti isatti himi moo? Eh, isaan jedhiin eh. Dhageeffadhu. Itti jedhee. Duduranti. Meesaajiin xiyyaaf sagaleen xiyya sitti amaana ishii. Ayi ayi. Okay. Ish. Garuu anillee dhaggeeffatu qaba. Rakkoon qabaate yoo dhageeffatte habiibi. Kiristaanaa walii gala. Obboleessa. Ani siidhafillee obboleessa, siifillee obboleessa. That's it. Now I'm saying, bro. Garuu waliin fuudhu. Waliin fuunu? Yaa homaa hin jennaan. Ayyee. Liqimsitee bakka. Kanaaf biyyoo. Ishee waraanee isa kaane. Ijaan dhukkubaara. Kuwaa sanii hoo. Gabbu'ee fuudhee dhufa. Take this from so fucking shy, you know what I'm saying? Oh shit, man. Haadha faate? Oyyee. Ani iyyuu si yaada garuu. Viidiyoo mana dhume. Innaan tana tana dhukkuba anchis na dhufan na qabee qorni na dha'ee. Idde cirraash waan inni jedhu dhageette? Hin achanaannaqiniini. Eh? Hin achanaannaqiniini jechuu jammareera kaatu. Viidiyoo banadhaan sin jedhennaan. Nyaata maali? Hin cinqiniini. Barsiidaan isinii dhaabe argitanii sila isin. Kami ishii? Wasi garsiisa. Oh my goodness. Waraaba bakka nu keessa jiru argitaa? Baannee ban bakka gaarii jira. Sanuu poostii kan kee argee ture malee kanaan. Yaa. Baale. Gadi. Nullee ka achi keessa nu kaatu ee rabbi nutti haa fidu. Hai, maal jechuudha? Akkanatti waan baale taate hunda kana arrabsu. Uy, sudee koo. Yaa yaa sudee kiyya bakka tiyya ta duraatti deebi'e ani ishee. Anaaf kenniteera zakii ishiidhaaf kennite. No way. Wallahi anaaf kennite. No, no, wallahi hin barbaachisu. Galatoome qaalii kiyya, thank you, ulfaadha. Galatoome, galatoome. Gongortee. Ammallee anarra daggamte. No way. Wallahi anarra daggamte. Maqaa rabbi maqaa rabbi. Das nama hin jedhu garuu haadha fate. Yaa wallahi noon suduu koo galatoome lubbuu koo dhiisii dhiisi bakka fiqir. Yaa rabbii kiyya anummaan jaalala akkam ta'a ishiin jedhaa bar onnee siidaa isinii dhaabe isin faarse akkam haa ta'a anummaan. Mataan dhaabadhee isin faarsu carraa ispoortii hojjetaa jiru kana fayyadamee. Siduu dhiisii. Inni dhiisuu yaa. Sadaqaa godha. Qabeessa banyaani. ሁለት ሺህ ልጨታ በቃ 2000 ላስገባ። Yaa 2000 guuti malee. Kiis na godhi, kiis na godhati, kiis na godhi. Viidiyoo banadhu. Kiisiingi bakka jirtu beektaa? Viidiyoo banadhu yaa. Kana kiisi. Kiisiingi itti mul'isi, kiisiingi bakka jirtu. Geessi bana. Kiyyoo sakkataa hundee war. Qoy ani arge kinu kan. Kana kun wayya. No, no, ka 150 sanii miti. For you. Ee kunoo tana. ይህ ነው argine. Wanni no yaa. Happy Valentine Day kun xiqqishuudha diida. Kun. Happy Valentine kan guyyaa. Inna happy Valentine Day kabajuu fira jaan mana biratti. Saree irraa miree eessa kabajuu fira san? Maa erga wal jaalanne bar waggaa geenne bar. Okay, waggaa keenya. Waggaa geenne sila. Anoo maqaa keetiin kumi takka na bira hin galle. Das nama hin jedhu. Ee wallaahi billaahi. An siduun akka dhugaan na jaallatu barri amman amman argee bar yeroo san areeda na shawwadee bar gisee san areeda baay'een qabu. Amma bar nama dullacha fakkaata. Aniyyuu amma hin jiradheer. Ka durii san mara. Saadaan gisee san gisee laaleetiin jedhu areeda hin qabu. Hai maal ta'e suduun jedhee bakka. Amma bar sanuu amma dulloomeera malee. Iyyaara jennu annayyuu. Dhugaa rabbi soori ishee. Dhiisi. Nu dhiisi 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 nu hambis dhiisi galatoon bakka. 2000 guuteera bakka. Yaa yaa 2000 guunne dhiisi bakka. Baga rabbiin waliin nu gahe. Yaa. Guyyaa sargii. Sargii suree kan uffannee dhuftu. Suufa ila suufa atama fooyyuun suufa adii uffadhu guyyaa san adii. Inde ana an suufa adiin uffadhu malee a'uuzu billaahi. No jechuun adii sirraa bareeda kaa gurraachi sirraa hin bareedu. Suufa adii uffadhee fuula kiyya bicha keessaa mul'ata. Eekaa adii uffatta taashaan sila kamiin uffata diimaa. Asitti haa agarsiisu kan suufaan uffadhee gaafa wayii bakkee wayii deeme sargii dhiyoo sana deemne tokko mee isa biraa isa. Haati faaxeen duuna hin jirti waaqayyoon naa waliin jira hafuurra qulqulluun. Hin galla galuun geesse maaluma jedhu gooftaa deesse. Hin bareeda wallaa. Yaa kun ni bareeda. Mataan kan kee osoo akkana dhayettee baay'ee ni bareeda akkanarra. Akkam akkasiis ammoo. Yaa akkama suufaa waliin. Taayishaani suufa diimaa uffata. Iskoo noo kaminaa uffatu. Iskoo. Iskendar jala jirtaa? Waan na jala hin jiraatin kun suufa inni uffatan sitti hima. Hin jira malee atummaan itti hime kan inni uffatu. Iskoo irraallee gurraacha bareeda. Inni illee Rooba gurraacha. hoo rooba Inni rooba iyyuu ba'allaa. Yaa roobaallee. Rooban biyaan soo gurraacha uffate irraa bareeda. Diimame daalachi ka gara fakkii daalachillee irraa bareeda roobaa. Kalarii amma manaa kun. Kunillee irraa bareeda. Garuu iskoolleen gurraacha waan ta'eef gurraacha irraa hin bareedu. An ka jedhu sila daamattii xiqqoo san dirree hoo maalitti uffifna? Dirreen dhiisi. Mucattii si duuba teettu sana argiteemi? Alaree akkasii uffatee haa dhufu dirree. Ta'u akkana jechuu. Ee, innillee bareeda yaa. Eessa arta dirree rabbi jedhe. Maal jette beektaa? Daa'imatti xiqqoo sun maal uffattee haa dhuftu? Rabbiidha dirree itti nimin icciitii godha nama si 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 jechaaf dubbadhe yaani. No bar nama guddaa bar. Tilliqsu. Wallaa. Wallaahi nama guddaa. Sagalee isaan argine atin.